paartii biraanaa filachuun gateetii qotiyyoo ilkee maashinaatti jijjiiruu akka ta'e harka namaarraa maashina qonna keenya jijjiiruu akka ta'e isa qofaa miti qonna keenya dinagdee akka ta'u godhuu akka ta'e rakkoo bu'uura biyya tanaa rakkoowwan sirnaa rakkoowwan dimokiraasii hacuucaawwan sabaa eenyummaa dimokiraasiidha hiikuu akka ta'e beekuun baay'ee barbaachisaadha. Milkaa'uu hin danda'u kan jiru hubannee nagaa tasgabbii mirkaneessu isa guddaaf ammoo filannoo nagaan akka gaggeeffamu humnoonni nagaa qindeessinee kallattii iddoo kamittuu karaa guutuu ta'e raawwatamu ta'uusaa beeku. Inni lammaffaa iftoomina uumuu iddoo hundatti nuufis dorgomaa keenyaafis karaa ifa ta'een carraa fi iftoomina uumnee kallattiin milkaa'ina filannoo injifannoo filannoo ammaa itti aanu kanaaf ka'umsi yookaan wadantaa fayyuu waan qabnuuf sadaffaan humnoota keenya hundaaf hubannoo dhimmoota filannoo cimsuu mirgaa fi dirqama isaa beekuu bal'inaan kan hojjetamu ta'uusaa tajaajila qindaawaa qopheessuun galmoota filattoota galmee filattoota keenya buufataalee fi naannolee filannoo hundatti karaa guutuu ta'een akka gaggeeffamu taasisuun hojii ijoo yookaan ergaa akka mootummaatti karaa biraatiin bu'aa filannoo kabajuun isa qofaa miti tokkummaan eeguun baay'ee barbaachisaadha. Gaheen uummataa uummanni yookaan deeggaran paartii keenyaa sagalee kennamu mirga isaa dura irratti galmee filannoo irratti hirmaachuun